torbee kana daa'immanit maal himtu maal barsiistu? Torbee kana torbee darbe seenaa dippiloomaasii Itoophiyaa kan durii ammoo seenaa Itoophiyaa kan ammayyaa jaarraa 20ffaa booda kan jiru baay'ee keessa yeroon keessan gabaabaadha waan ta'eef waanuma xiqqoo isinitti agarsiisa. Fakkeenyaa kun dippiloomaasii ispoortii jedhama. Akkuma abbootiin keenya Adwaa irratti injifannoo argachuun biyyi kun biyya walabummaa ishee bilisummaa ishee eeggattee jiraatu akkuma godhanii addunyaa irratti Itoophiyaa beeksisanii Kumaal Abbabee Biqilaa, Maammoo Waldee, Muluus Iftar, Daraartuu Tulluu, Hayilee Gabrasillaasee, Faaxumaa Roobaa, Gazaany, Miiliyoon, Qananiisaa faa kun immoo olompikii irratti Itoophiyaan akka isheen addunyaa maraan beekamtu godhanii. Kanaaf dippiloomaasii ispoortii dippiloomaasiin biyya beeksisuudha, biyya addunyaa wajjin walitti fiduudha. Jarri kunillee kaachuudhaan injifachuudhaan tokkoffaa ba'uun olompikii irratti biyya keenya addunyaatti beeksisaniiru. Isinis bor akkuma kana kaachuudhaan wanta ogummaa adda addaa keessatti hirmaachuun biyya keessan Itoophiyaa akka guddistanii adaraan jedha. Egaa ijoollee akkuma isinitti hime lola Adwaa kana irratti bara 1896 akka lakkoofsa Awurooppaatti kan ta'e kan geggeeffame uummati Itoophiyaa kaabaa, kibbaa, bahaa, dhihaa, guddugoleessa biyya kanarraa walitti dhufuun Adwaa irratti hirmaatanii. Kanaaf uummata meeshaa adda addaa farda koruudhaan lola sana irratti meeshaa qabachuudhaan kanaaf injifannoon sun injifannoo uummata Itoophiyaa maraati. Kana jarri kun immoo kan asirra jiran kan agarsiisu namoota waraana sana hooggananii fakkeenyaaf Feetoraarii Gabayyoo Gurmuu hoogganaa turanii achirratti wareegamanii biyya isaanii fi tokkummaa biyyaa fi fakkeenyaaf Feetoraarii Habte Goorgis Dinagdeefaa lola sana irratti guddugoleessa biyya kanarraati naannoo keenyarraa warra biyyarra lola irratti hirmaachuun gootummaadhaan daangaaf tokkummaa biyyaaf warra falmanidha. Isinis boori gaafa guddattan bilisummaa, birmadummaa, guddina biyya keessan irratti akkuma kaleessa abbootiin keenya wareegaman isinis aarsaa barri keessan gaafatu kafaluu qabdu. Biyyi akkasitti eegama ijaarama. Kun immoo asitti kan arginu yerootti amantiin kiristaanaa jaarraa arfaffaa keessa bara 332 gara biyya Itoophiyaa yerootti dhufee karaa sadarkaa masaraa mootummaatti beekamtiin itti kennameedha. Sana booda yeroon kun yeroo Aksum jedhama. Aksumite Empire bara mootummaa Aksum jedhama. Kaaba Itoophiyaa amma yookaan naannoo Tigraay yeroo sana mootummaan Aksum kuni daldala adda addaa biyyoota Roomaadhaa fi Giriikii Hindii wajjin karaa galaana diimaa karaa poortii Adulis jedhamu baay'isa karaa galaana diimaa karaa Adulis daldala adda addaa gochaa ture. Kanaaf amantiin kiristaanaa sadarkaa mootummaatti fudhatiinsa kan inni Itoophiyaa keessatti argate jaarraa arfaffaatti. Inni Phaaphaasii inni jalqabaas kan biyya Gibxiitti muudamee dhufe mootummaan Itoophiyaaf mootummaan Misraa yookaan Gibxi kan jennullee hariiroo dippiloomaasii walitti dhufeenya adda addaa kan jalqaban jaarraa arfaffaa irratti jechuudha. Kun immoo jaarraa ja'affaa baruma Aksum keessa mootummaan Itoophiyaaf mootummaan Roomaa yeroo isaaniitti hariiroo qabaachaa turanii kan agarsiisudha. Mootii Kaaleb jedhama namni biyya Itoophiyaa yeroo sana jaarraa ja'affaa keessa kan gaggeessaa ture. Kunoo markaba akkas akkasiifaallee hojjechuun bidiruu akkas akkasii hojjechuun waraana galaanarraallee qaba ture. Mootii yabaa ture. Daangaa Itoophiyaallee nama babal'isaa turedha. Galaana diimaafaallee ce'ee nama deemsisaa turedha. Inni kun immoo jaarraa torbaffaadha. Ammas baruma mootummaa Aksum keessa jirra. Amantooti
amantii musliimaa yerootti jalqabametti biyya isaaniitii dhiibbaan irra ga'ee gara Itoophiyaatti warra baqatanii dhufan hordoftoota Nabiyyuu Muhammad fi amantoota musliimaati. Biyya sana dhaqaa biyya haqi jiruudha achitti miidhatam jedhee Nabiyyuu Muhammad hordoftoota isaanii Itoophiyaatti yeroo erganii yeroo sanas masaraa mootummaatti simachuudhaan amantii musliimaallee yeroo itti jaarraa torbaffaa keessa biyya Itoophiyaa keessa dhufe argite yoo ta'e kan musliimaallee masaraa mootummaatti simannaan godhame kan kiristaanaas masaraa mootummaatti. Kanaaf walqixxummaan amantii biyya keenya tureera ammallee jira gara fuulduraattis jiraachuu qaba ijoollee yeroo isin guddattanii biyya geggeessitanii jechuudha. Now monastery yookaan gadaamii Itoophiyaa biyya Yerusaalem jiruudha. Kunis bara Laalibalaa mootii Laalibalaa faa keessa kan ture haga har'aattillee karaa dippiloomaasii Itoophiyaan of harka tursuu dandeessedha. Kun amantii kiristaanaa bakka bu'u amma magaalaa Israa'el Yerusaalem yookaan Yerusaalem keessa kan jiru gadaamii Itoophiyaati. Kunillee waa'ee amantii agarsiisa jechuudha. Kun immoo walitti dhufeenya mootummaa Itoophiyaaf Poorchugaal jaarraa 16ffaa keessa Itoophiyaadhaa fi warri Poorchugaal qabaachaa turanidha. Booda garuu walitti bu'iinsa dhufe Itoophiyaan warra Poorchugaal biyya kana keessaa baasuun waggaa 200f biyyi kun Awurooppaa wajjin hariiroo tokko utunuun cufattee teesse garuu cufuudhaaf wanta biyya cufanii walitti hojii dippiloomaasii waan hin hojjenneef biyyi kun waan tokko tokkoon qaroominaan booddeetti hafee jira. Inni kun immoo mootii Tewoodiroos lammaffaadha. Bara 1855 haga 1868 aangorra turanii walitti dhufeenya Awurooppaa asitti cufame isaan kanatu deebisee yeroo jalqabaaf Queen Victoria kan biyya Ingilizii geggeessaa turte mootittiitti xalayaa barreessuun yeroo jalqabaaf kan waggaa 200 hariiroo sana deebisanii kan nama haaressan Atsee Tewoodiroos yookaan mootii Tewoodiroos. Asitti immoo jaarraa 19ffaa keessa geggeessitooti Harar magaalaa Hararin beektamti Jagool geggeessitooti naannoo sana turan Imirooti Harar Emira jechuun geggeessaa jechuudha. Amma kan warra kaabaa Atsee jenna miti asitti immoo Imir isaan daldalaa fi amantii akkasumas waan adda addaan mootummaa Turkii fi mootummaa Saawudii wajjin jaarraa 19ffaa keessa hojii dippiloomaasii hojjechuun biyya walitti dhufeensa gaarii uumuun qaroomina adda addaatti fayyadamaa turanii. Kun immoo waa'ee Abbaa Jifaarii. Mootii Abbaa Jifaar lammaffaa yeroo bara isaanii aangoorra turanitti namooti keenya musliimooti Itoophiyaati gara Makkaa hajiidhaaf amantiif kadhannaa godhachuuf yeroo deemanii bakka qubatan hin qaban turanii baay'ee rakkatu. Biyyi sunillee akka ammaa kana qabeenya hin qabu ture. Kanaaf mootiin Abbaa Jifaar lammaffaa qarshii isaanii baasanii biyya Makkaa Saawudiitti deemanii Itoophiyaanotaaf lafa bituun mana ijaaranii. Kanaaf kun immoo walitti dhufeenya Abbaa Jifaar warra Saawudii wajjin gochuudhaan walitti dhufeenya karaa amantii tureedha kan jedhu yaa'u isaanis biyya keenya uummata musliimaa akka kanatti bara isaaniitti hanga biyya alaatti deemuun tajaajilaniiru. Kun immoo suuraa isaaniiti. Kana dhaxxaniis immoo Jimmaas immoo ijoollee maatii keessanii wajjin masaraa kana deemtanii do'achuu hin dandeessu. Bareedaadha miti ijoollee. Kuni holqa Aduwaati. Aduwaa
balbala paan afrikaanizimii jenne. Paan afrikaanizimii jechuun tokkummaa Afrikaa cufaa jechuudha. Argitee jaarraa 16ffaatii kaasee haga Aduwaa irratti bara 1896 warra adii irratti biyya Itoophiyaa keessatti injifannoon warra Xaaliyaan irratti haga argamutti ummati gurraachaa kun gara waggaa 400 rakkinuma keessa ture. Aduwaa irratti kaaba Itoophiyaa ammaa kanatti injifannoo Xaaliyaan irratti yeroo jalqabaaf namni gurraachaa kun argate. Kanaaf amma dhuma irratti maal argita? Maappii Afrikaa argita. Kanaaf kana booda ummati gurraachi kun holqa keessa ture, dukkana keessa ture, injifannoo Aduwaa irratti argameen garuu gurraachi cufti ifatti ba'ee kan jedhu agarsiisa. Himala gara Aduwaatti godhamaa ture agarsiisa. Godhamaa ture namni hundumtuu jama'aadhaan akka kana akka gurmuu kanniisaatti dhaqanii daangaa biyyaa kabachiisanii.